akkuma dubbii guddaa akka dubbii waaqaataan hayaataan dhaggeeffadhe gurra kiyya badhaasee afaan banee caqase. Tarii bareedinni kana tarii bareedinni akkasii akka bilillee akka itillee akka ulullee akka kiilolee akka callee akka baallee akka killee akka wullee dachaa keessa dhaabbatee
bareedina tuffate qullaan ishee isa mo'ate miidhaga isheef gaggabee akkas jedhee lallabee bada'anaa kanas miti jaranana mee hunduutti garagalaa ilaa durbee sana laalaa naasisuu akka qaqawwee bareedaan hundi kanawwee kan faayame mormi ishee dirata warqeen urgooftuudha godhaatti guutame qumbii faayamtu akka bakkalcha hawwamtu akka billaacha bareedinni uumamaa harka ishee irratti argama ishee dirata morma ishee labbeena coftee bita warqa ishee qalbii koo fuute. Anaaf garuu bareedaan tirika biiftuu ibsee dumurdiilee qabsiisee guuta cidhaa bobeessee dubbatee qaqawweessee isa sagalee isaa qofaan bareedina ofirraa biifee tirika qaroo ija isaa guutummaan addunyaa ifee mootii gooftaa giiftii goota gooftaa abbaa hundaa abbaa qilleensaa abbaa irreessaa. Goota abbaa hundaa guddaa